Nabiin akkana jedhan sallallahu alaihi wasallam: kullu muslimi ala muslimi haraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu. Nama muslimaa tokko naamusa namaa balleessuun, isaa hamachuun, akkasuma horii isaa saamuun, dhiiga isaa gannaquun kun hundinuu haraami jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Gaafa namni tokko wasanaa nama bahee naamusa namaa balleessu, akkasuma dhiiga namaa gannaqu, yoo horii namaa saamu, kabajaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa obboleessa muslimaatii fi obboleessa muslimaa jidduu, obboleettii muslimaatii fi akkasuma obboleettii muslimaa jidduu kaa'isan diigaadhaa jira. Kabajaa wanni jaamu takka illeenuu bakka tanaaf fuudhamtee jirti. Hunduboo kabajaa rabbiin kaa'ee balleessee itti gaafatamni isaa akkaan cimaadha. Akkasumatti nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa tokko keessa waan jedhan: man radda an cirdi akhiihi raddallaahu an wajiihi annaara yawma alqiyaama. Obboleeyyan kiyya, nama nama hamatu gizee gartan, nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akka walirraa deebifnu nu ajajanii jiran. Akkasumatti walirraa deebisuu kanaanis mindaa guddaa akka rabbi irraa arkannu nuuf himanii jiran. Nabiin keenya kana jedhan sallallahu alaihi wasallam: namni naamusa obboleessa isaa irraa, yeroo obboleessi isaa hamatamu, aboo dhiisaa, gurbaan kun waan akkanaan qabu, aboo obboleettiin teenyatu waan akkanaan qabdu, dhiisaa, rabbi sodaadhaa, foon namaan nyaatina, foon haraam hin nyaatina, dhiisaa, namni kun waan kanan qabu jee karraa deebise, rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa fuula isaa irraa ibidda deebisa jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Sallu alaa nabiyyikum. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, nama hamatamu gizee agarree hojii hamachuu jirramoo irraa deebisuu jirra? Anaaf isin nama nu biratti hamatan hoggaa agarree irraa deebisuudha jirramoo moo wajjumaanuutti dabarree wajjin hamachuudha jirra? Yaa subhaanallah, rabbi najaa nu haa baasu. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam gaafa kaan Aishaan osoo tattaa'u jiranii, Safiyyaan gabaabduudha jettee barin, Safiyyaan dhaabbataan nama gabaabaadha jette. Ayyo Aishaa akkas jee qabadhu, ummul mu'miniin, rabbi irraa jaalatu isaan hundarraa. Hoggaa kana nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam faqad ghadiba ghadban shadiida faqaala lahaa innaki qulti kalimatan law muzijat bimaa il-bahri lamazajatuhu. Yaa subhaanallah, yaa subhaanallah, nabiin keenya dallanee ol godhatee Aishaadhaan waan jeen: wallaahi jecheeti jette kun jecha xiqqaadha fakkaata, walaakin jecha akkaan guddaadha jette. Jecheeti jette kun osoo bishaan baarii kalaaqamu taate bishaan baar guutuu guutuu jijjiiraa jedhu. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Silaa bishaan baar jijjiira jan duboo. Jecha bishaan baar jijjiiru, jecha akkaan hamaa, jecha akkaan fokkotaa, jecha akkaan badaadhaati jechati jette akkana jette duboo. Obboleeyyan kiyya, yeroo namni tokko nu biratti hamatamuu nama kanarraa deebisuun aadaa teenya ta'uudha qabdi. Wajjitti dabarree wajjiin hamachuun, wajjiin akka taane akka hin taane hunda wajjiin ta'uun ifii dilaaween namni nama dileeysa. Namni hamaan mislata jaldeeysaa, ifii badeen namallee balleeysaa, hamtuu jibba halaalatti dheeysaa itti sheekotiin teenya takka gaaf dur gaafa aliif qaraanu kasin nu barsiisan. Namni badaan ifii badeessillee balleeysa, ifii kasaareessillee kasaara, ifii dogongoreessillee dogongorsiisa. Asirrattiin seenaa takka yaadadhe ta ajaa'ibaa. Gurbaa tokko ture, nama sheekaati, Khaalidur Rabi'ii janiini, nama ajaa'ibaati. Guyyaa tokko masjiida keessaan taa'u ture je, masjiida jammaa keessa. Seenaa ajaa'ibaati qabadhu. Masjiida keessa osoo hin taa'u jiruuti nama tokko na biratti hamachuu eegalan. Hoggaa kanaan, aboo rabbi sodaadhaa, dhiisaa, namni kun waan isin jettaniin tanan qabu, bakki jirru tunillee mana rabbiiti, mana rabbii keessa teenyee nama hamachuu nurraa hin baqqa'u, dhiisaa jeetiin irraa dhorke. Hoggaa kana dhiisaniiti irraa garagalan nama sanirraa. Ammallee osuma tatta'anii afaan maarree bare maarree tattaa jan waa hedduu jiran beekun akka janiin akkasi harkaan na bare dooluu sossoo afaan hin beekan taa'uu hin danda'u duuba afaan hama bare. Afaan hama bare taa'uu hin danda'u. Nama biraa dabran, ammas nama biraa dabarran illeen taraa duraa dhoorke, amma ammoo wajjumaan itti dabre jee. Akkuma aadaa teenya taammaa nulleen beeki, yoo nama tokko nu bira gafuratan boosammoo san kakkanaati, san kakkasiiti, san takkanaa, san takkasiiti, waan namni san hin qabne hunda finnee irra gakkeenya. Hama jechuun, obboleeyyan kiyya, waan namni tokko qabu yoo namaan jaan hama jaamti. Amma waan hin qabu yoo naan jettan hama jaamti. Har'a imaama diimtuu takka firra kaayee taa'aa yoo jettan hamaa qabadha, anaatu imaama firraa qabaami. Imaama diimtuu tunuu hamaa jedhu lamaan islaamaa. Abalu marxoo gabaabduudha hidhata, yookaan ol siifatee hidhata, yookaan gabbuusee hidhata, kun kunuu hama jawwaan biraatii miti. Bari isumaa tokko si hidhachuu jiraami womanni qabu jetteeti tunuu hamaa janii bar. Ammoo waan inni hin qabne yoo fiddee irra keeyse sakkaba kijiba biraatu irra keeyse, tun dilii biraati. Yaa obboleeyso, rabbi najaa nu haa baasu. Xuubaa liman shakalahu ciibuhu an uyuubi nnaas. Nu hundi yoo fiddeebineef laallee eebii ajaa'iba ajaa'ibaa qabna. Jannanni sabateef jannama eebiin isaa eebii namaarraa isa shaakalte. Nuti odoo hiifuu eebiin tuulaan takka qaama keenyarra, keeysa keenya, gubbaa keenya, gara hundaan osoo eebiin nu marsitee jirtu, teenya rabbii nurraa dhooysee, sheeyxaanni teenya nurraa dhooysee, ta namaa qofa nu mul'isa. Harraageessi dhallaa isaan harku takaan ilaalee kaakkaa jaajan reettiituu gaafa kaan hoolaa wajji osoo deemanii hoolaan maagada utaalee eegeen irraa saaqamtee bar. Hoolaan maagada bishaanii tokko hoggaa utaalu, hoggaa inni utaalee gamas bu'u eegen irraa ol saaqamnaan reettiin gama ejjitee kofaltee usuu diddee beekta. Maaltu kana si kofalchiise jennaan, huccuu sirraa saaqame moo maal jetteen, wooma jetteen ati. Hoggaa sanii ahaa an arrumaa maagada utaaleetiin irraa ol saaqamte, ati tazalaalama kana deemu jirtuu sittin kofallee kamin nama kofaltaa jeen hoolaan. Nu hundi aybii qabna, obboleeyyan kiyya. Nu hundinuu aybii qabna, fiddeebineef qorachuu nu barbaachisa. Jaarsaa jaartiidhaan ta'e jashalaalaa jennaaniin, ee mana kana keessaa namuu akka hin qaqqabnu jetteen. Isaatu okkola beekta. Inninis ni okkola. Mana kana keessaa namuu akka hin qaqqabnu jetteen. Obboleessa, fiddeebineef ilaalu nu barbaachisa. Nu hundinuu kan qabnu wallaahi. Kullu banii aadama khaxxaa'uun wa khayrul khaxxaa'in attawwaabuuna jedha Muhammad Abdallah, nagaa rahman irratti haa jiraatu. Ilmaan Aadam hundinuu dogongoroodha, irra caalaa warra dogongoruu kadafee dogongora san irraa deebi'ee toobatu, kawaan jidduu isaatii fi jidduu gabrootaa, jidduu isaatii fi jidduu rabbii isaa kadafee tolchuu jenna. Akkasii fiddeebineef qorachuu nu barbaachisa. Duba sheeytichi kun masjida keessan nama hamachuu eegalan. Hoggaa nama hamachuu eegalan, aboo usaa, rabbi sodaadhaa, namni kun waan isin jettaniin tanan qabu dhiisaa jeen irraa dhorke tara duraa. Tara lamadaa isaan eegallaan wajji itti seeniifumaafuu waliin ziis godhan, gaamma waliin ziis godhanii waan namichi qabuu fi tan qabnes jechuu turan. Yaa subhaanallah, namni kun takkaa nama mateen beeku qabadhu, arruma biratti haasoonii isallee haasooyisan. Innal qariina bil qariini yaqtadii jen, saahibni saahibatti hidhata, namni nama wajji ooluu fakkaataa, gaalli bakka ooluu fakkaata jeni. Jarri naqan irra kiyyaa hoggaa kana duba wajjin haasa'uu eegalee deemee rafe. Yeroo rafu manaama arke, waan ajaa'ibaati dhageeffadhu. Yeroo manaama arku kana nama dheeraa ajaa'ibaa, gurraacha guddaa ajaa'ibaa kanaan na dhufe je manaaman. Hoggaa na dhufu namichi kun ni beeytan gaa, waan foon gubban waadan kana, waan foon gubban waadan kana kanaatu fuuldura isaa jira. Foon karkarroos gubban waadu jira jee, foon karkarroos gubban waadu jira, foon nyaadhu naan jee. Yaa obboleessuwan, takkaa foon karkarroo nyaadhee hin beeku, hin nyaadhu jeen. Hin nyaadhu ennaan, ni nyaattaa ni nyaatta, hin nyaadhu. Wali utaallee na qabeen irra jabaadha kiyyaanii fuudhee afaaniin na shukkuume jee. Foon karkarroo kanarraa hamaatu nyaachuu jirta, maal kana didda jee, foon karkarroo dirqiin na afaanii shukkuume jee. Yaa subhaanallah, foon karkarroo afaan kaayee fi dirqiidhaan nyaachise. Hoggaa manaa man hirriiba irraa dammaqu, foon santu afaan kiyya keessa ajaawa jee, foon santu afaan kiyya keessa ajaawa. Guyyaa 40 guutuu yoo nyaatuma nagayaa kana biddeena suradhee nyaadhe, foon yoo nyaadhe, wahuma feeti yoo nyaadhe, afaan kiyya keessaa dhandhammii foon karkarrootii fi akkasuma shurufkaa isaatu na dhagayamaa janduboo. Yaa subhaanallah, yaa subhaanallah, foon kanarraa hamaatu nyaachuu jirta, maal kana didda jee, foon karkarroodhaa nyaachise manaamaan. Duba rabbiin rahmata godheef nama kana. Achi booda takkaafin nama namannee jee, ta guyyaa tokkichaa kanaatu akkana na goote, ta guyyaa hedduufaan maal haa taatu jeetiin irraa baqadhe. Achi booda takkaa nama fitti namannee je. Rabbiin rahmata godheef akkana agarsiise. Nuti kanatti illee nun garsiisu, akkanatti illee nun garsiisu. Hamannee hamanneetuma usnee deemna, waa takka wal arda farashna. Yaa obboleeyyan kiyya, hamtituu waan akkaan hamtuudhaati. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam marra leeylatan usriya bihi alaa qawmin, halkan Jibriilii fi Mikaa'el fuudhanii samii baasan, nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam odoo isaanii hojii deemu ummata tokko irra dabre. Ummata kana qeensa sibiilaa qaban, qeensa isaanii lahum azfaarun min nuhaas, qeensa sibiila irraa ta'e qaban. Kanaanii yakhmishuuna wujuhahum wa suduurahum, akkana fuula isaanii kanaa fi qoma isaanii tan akkana foon firraa fuudhan. Ummanni kun qeensaan, qeensi akka kiyyaa kanan seen, akka keetii kanan seen, qeensi isaanii qeensa hadiidaati. Yoo akkana fuula kanattiif qaban, coraa waan fuularra jiru firraa fuudhan, akkanatti akkana kana firraa gad zuugan qoma tana gubbaadhaa foon. Yaa subhaanallah, nabiin keenya hedduu garaa laafa rifatee, yaa Jibriilu man haa'ulaa, yaa Jibriil, maali ummanni kana qixaaxamu kun jee gaafate nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Sallu alaa nabiyyikum ibaadallah. Yaa Jibriil, maaluma balleeysee ummanni kun akkana qixaaxamu jira? Maali ummanni kun badiin isaanii jee hoggaa gaafatu, maal jeen Jibriil? Yaa subhaanallah, allaziina yagtaabuuna annaasa wa yaqa'uuna fi aaraadihim, warra nama hamatee naamusa namaa balleeysu, warra waan rabbiin halaal hin godhin waan haraam keessa sesseenee, waan namni hin dalagin abalu kana dalage, abalu kas ta'e, abalu akkanaati, abalu takkasiiti, akkas akkas, waan akkasiitiin kadachii rabbii balleeyse, nama saniitu arra akkana qixaaxamu jira janiin Jibriil. Duba nabii keenyaan sallallahu alaihi wasallam, warra addunyaarra nama hamachuu turan, warra san rabbiin haddii kanatti irraa baasu jira yaa Muhammad jeen Jibriil alayhi wa ala nabiyyina salaatu wassalaam. Duba obboleeyyan kiyya, qixaanni nama hamatu akkana. Keeysaahuu dubartoonni keenya akkaan if eeguu isin barbaachisa. Warri bakka hujiidhaa oolulleen, warri bakka hujiin busy isaan gootu jirulleen, humaa nagayuma. Ganama bariinaan hojii isaaniitiif deeman, galgala yeroo galan boqonnaa hun qaban, yeroo namaa hojii ta'anii nama hamatan. Wallaahi keessaa'uu biyyaa hojiin hedduutti qaqallattu keessa, biyya dubartoonni ittiin hojjenne tata'aniituma baarree Rabbiin duubee eeggatan tana keessatti hedduu hedduu takka hamti namaa babal'atti. Hedduu takka dhiira haa ta'u, dubartoota haa ta'u, namni hojii godhatee nama hamachuudhaa fi nama walitti diruudhaa fi nama wal jibbisiisuudhaa fi nama addaan fageessuu, nama addaan ciruu kana hojii godhatee namni kanarra bobba'e. Obboleessoo, akkam ta'uudhaaf teenya? Asirratti waan rubarni deemna. Qiyaamaa fuulduree Rabbii dhaquuf teenya. Fuulduree Rabbii dhayinnee calin jennuchittis gaafatamuudhaaf teenya. Foon obboleeyyan keenyaa haraam, foon obboleeyyan keenyaa baktii nyaachuu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala "ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا" akkas jaaban Rabbiin. Tokkoon keessan foon obboleessaa du'aa haala ta'e nyaachuu ni jaalata? Obboleessa kee du'ee raqa siree gubbaa taa'u foon isaa nyaachuun si tola? Hin tolu. Akkuma foon isaa du'e, foon isaa du'aa nyaachuun sitti hin tolle, isaa jiru kaamattu kanallee foon isaa jira nyaachuu jirta. Yaa warraa, fagaadhu siin jaa bar, irraa fagaadhu siin jaa. Biyyoota gartee hojiin itti qaqallattu ta namni gartee taa'eetuma sa'a 10, sa'a 24 taa'eetuma waa ol kajeelu tana keessatti namni hedduu wal hamachuudhaa fi naamusa walii balleessuu, nama walitti diruudhaa fi numaatuu bal kana bira kutee nama faraduudhaan warra jiraatutu jira. Warra nama faraduudhaan doolaara 50 fi 100 akkas eeggatee taa'eetuma nama jala basaasuutu jira. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam "ولا تجسسوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا، المؤمن أخو المؤمن". Yaa ummata Islaamaa, muslimni obboleessa muslimaati. Walin miidhinaa, walin basaasinaa, walin xiqqeessinaa, diina walin kanninaa, duyde walitti hin galinaa, wal duuba deemtanii walin basaasinaa, walin hasaasinaa. Yaa wa gabrootan Rabbi, obboleeyyan taha, wal qabadhaa, waliin jiraadhaa, akkas nuun nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Sun hundinuu hafteen namni numaa nama hamachuu fi nama faraduun, nama basaasuu fi waa hasaasuun numaa mala jireenyaa taatee, mala jireenyaa waan ittiin jiraatan, waan sadarkaa ittiin barbaadan taate biyyoota garii keessatti. Rabbi nama hasattaru. Yaa obboleessa, jiruu akka jiraatanittuu ni jiraatan. Maratanii agabuu buluutu irra caala faradaa fi kijibaan jiraachuu irra. Rabbi najaa nu haa baasu. Du'a namtichi kun, sheeytichi kun, guyyaa tokkicha gartee obboleeyyan isaa wajjin taa'ee isaanii nama hamatamu wajjin eegaletti foon karkarroo mana naman fidanii nyaachisan. Guyyaa 40 guutuu afaan kiyya keessaa na ol ajaawa jee duba. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam halkan samii ba'u kana ummata qeensi isaanii adiidaa kan qomaa fi fuula foon firraa fuudhan arke. Akkasumatti immallee guyyaa tokko nabiin keenya maal jedhan? Yaa subhaanallah, Rabbi najaa nu haa baasu. Wallaahi Rabbi najaa nu haa baasu. Almuqtaabu, namtichi nama hamatu qooda Rabbiin subhaanahu wa ta'ala obboleessaatiif qoode yookaan obboleettii isaatiif qoode illeedha quudhaa dadhabe. Yookaan huu abaluu kana wanni sirraa hamatan, takka ati sadarkaa qabaachuudhaaf si hamatan, takka ati isaanii gad ta'uudhaaf si hamatan. Yoo suuraan tee fokkattuu taate, yoo uffanni kee akka hin qabne taate, yoo yookaan huu ati namuma gartee walii gannaqamee deemu tokko taate, aboo sammoo xurii ofirraan dhiquu maarree, akkas hin ta'u, akkas hin ta'u. Yaa subhaanallah, miillummaan isaa kun qamaachaa waan biraati jan. Yoo si gufatee si caccabsaa janii bar. Qeensa ofirraan jiru, qeensi isaa yoo si dhiite kophee sirra doosaa jan. Tuni samaa qabadhu. Gaafana ati isaanii gad ta'uu keetiif si hamachaadhaa jiran, yookaan suuraan tee ati yoo gurraacha taate, aboo san gurraacha kana, san kakkasii, san kakkasii siin jan. Yaa subhaanallah, isaan Rabbii diimeessee uume, atillee Rabbii gurraachomsee si uume. Kana Rabbii diimeessee uume, kana Rabbii gurraachomsee uume, kana Rabbii dheereyse, kana Rabbii gabaabse, kana Rabbii horii itti kanne, kana Rabbii miskiineesse. Abalu miskiina janii arrabsan, abalu gurraacha janii arrabsan, abalu fokkotaadha janii arrabsan, abalu immoo kakkana, abalu kakkasii. Si kanaas Rabbi kasi ol fuudhe, isallee Rabbi ka qaqqabe. Qooda xiqqeenyaa ka Rabbiin isaa qoode kana isaa quudhuu dadhabdii, ati waan Rabbi gartee hiree Rabbiitiin Rabbi isa arrabsuudha jirta. Ati immoo Rabbii si ol fuudhe, isa Rabbii qaqqabe. Ati Rabbii si bareeche, isa Rabbii fokkise. Ati Rabbii si diriirse, isa Rabbii jallise. Ati Rabbii si barsiise, isa Rabbiitu beekumsa san irraa qabate. Tana keessatti gad deebitee Rabbii si gartee sadarkaa ol fuudhee isa qaqqabe kana laaluu dhiiftee, abaluu akkana, abaluu akkasii jettee gaafa nama sii gadi irra bobbaatus, qooda Rabbiin nama kanaa qoode itti amanaadhaa hin jirtu. Ka Rabbiin sii kannellee ittiin dhaadachuu jirta malee ittiin shakkaraadhaan jirtu. Sirraa fudhachuu taa booddee. Yookaan nama kana Rabbiin sadarkaa kanneefi si ol godha. Ka Rabbiin si ol godhe kanaaf quudhaa dadhabdee, hassaddee, halkanii guyyaa isaa ciisa dhabdee, achi faraddee, achitti isaa mattee, achitti isumaan xiqqeessattee, bara baluu kana jaa, bara baluu akkas ta'a, bara baluu akkanaati, abaluu akkasiiti. Namni waa namaan juu, waan namaan juu hin dhabuu. Yoo waan biraa dhabe gosummaan si tuqaa jeef Durumaan Hussein. Rabbi irraa jaalatu dhugaasaati. Yoo waan juu dhabe gosummaan si tuqa. Boosa immoo san gosa akkanaa jaa bar, gosa tumtuudha, gosa warra maarreedha, waan akkasii jiraami. Yaa subhaanallah, walaa tanaabazuu bil alqaab, bi'isal ismul fusuuqu ba'dal iimaan. Akkas jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Gosaan wal hin tuqinaa. Gosaan wal tuquun eega Rabbitti amantanii akkaan fokkotaadha. Maqaan gosummaadhaa kun, gosa akkanaa, gosa akkasii jettanii wal tuquun hedduu fokkattuudha. Irraa fagaadhaa waan akkanaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yoo waan biraa dhabe gosaan si tuqa. Rabbiin najaa nu haa baasu. Duba nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hedduu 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 waa'ee hamaarraa nu fageessan. Akkasumatti hama dhageeffachuurraa illee nu fageessan. Akkuma hadiisa reefu isinii hime keessatti, yeroo gartee Aayishaan Rabbi irraa jaalatu waa'ee Safiyyaa irraa odeessite Rasuulatti jechuudha. Innahaa qasiiraa jetteen Aayishaan. Hafsaan, Safiyyaan akkaan gabaabduudha jennaan, nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ee dhuga baanta, gabaabduudha jenneen. Safiyyaan beeki dhugumaan gabaabduudha. Walaakin nabiin keenya ee gabaabduudha jenneen. Gabaabduudha jenneen maaliif jennaan, naamusa Aayishaa yookaan Hafsaa Safiyyaadhaan akkasumatti uumama Rabbiin isii uume gabaabsee kana keessa Aayishaan seenuu eegalteemi. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ee gabaabduudha, sii dura dheertuudha. Maashaa Allah, hedduu na boonsifta, si qabaachuu kiyyaaf hedduun boona. Ati hedduudha gartee maal naa taate, maal na goote isaan hin jenne. Kas hin jenne. Kas silaa jaarsa irraa taate, jaartii taan bira gizee jiru yoo taan taan biratti hamattee tanuma bira jirtu tan irraa jaalala barbaaduudhaaf taan san dhukkee irraa kaasee lafa rigatu. Rasuulli keenya nama akkasiitii miti sallallahu alaihi wasallam. Nama aadila. Rabbiin isaanii wajjin qiyaamaa sallallahu alaihi wasallam walin nu haa qabu. Duuba maal jeen? Laqad qulti kalimatan law muzijat bimaa ilbahri lamazajatuhu. Jecheeti jette kun jecha osoo bishaan baarin laaqame bishaan baar jijjiiru jette. Dubbii kanaa irra boodatti hin deebiin. Aaree Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam akkami kana namaan jetta jee. Obboleeyyan kiyya, warri nama hamachaadhaa ooltan, warri Rabbiin hamaan isin mokkore, abalu akkanaati, abalu akkasiiti, maal wali qabdan? Waa takka walitti hin qabdan. Obbolummaa dii wali qabdan malee. Abalu akka fedhe haa ta'u, akka fedhetti haa deemu, akka fedhetti haa jiraatu, akka fedhe haa ta'u. Yoo dandeesse obboleessa kee yoonni hamtuu irra jiraate nasihaa godhiif, toltuu yaadiif, kara diin kanaa si'ami. Wanni kun hamtuu sirraan toltuu irra dhaabbadhu jin. Waan kana kocha irraa qadhuttiin milkooytaa jin. Kara kheyrii yaame, kara kheyrii yaame hanga dandeessetti. Waan san bira kute immoo obboleessa kee akkanaati, akkasiiti, maaltu siin gee? Kana teetuun beeytu ififuu akka inni jiru san bira gakkuttee jirtaa. If yaadadhu, if laale. Yaa subhaanallah, Rabbiin najaa nu haa baasu, Rabbiin najaa nu haa baasu. Obboleeyyan islaamaa, Rabbiin najaa nu haa baasu. Akki jan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa Xabraaniidhaa sahiha keessatti: innal muqtaabiina yuuzuuna ahla naarii biraa'ihatihim wa manzarihim alqabiih ziyaadatan alaa maa hum fiihi min alazaa. Akkana jan: warri ibiddaa azaa gartee sababaa warri nama hamatu kun ajaa isaanirraa baatuutiin, ajaa warra nama hamatu keessaa baatuutiin, ajaa warri nama hamatu ajaahuun warri ibiddaa azaa godhamaa jan. Yaa subhaanallah, osoo qixaanni itti jiru qixaaxa san gubbaadhaan ajaan isaanii tun qixaaxa biraatti idaati warra ibiddaatti. Ajaan eenyu? Ajaan warra nama hamatu afaan isaanii keessaa yaatu, ajaan qaama isaanii keessaa baatu. Yaa subhaanallah, Rabbi najaa nu haa baasu. Obboleeyyan kiyya, Rabbiin najaa nu haa baasu. Hedduu ajaa'iba namni nama hamatu, asitti illee akhiratti illee. Asitti illee hin tolu. Akkuma Rabbiin suuraa irraa fuudhee deema, jalaa ol qallatee kanuma addaatee deemu kana gartati. Maaltu kana godhe yoo jettu hin beektu waan akkana isa godhe. Imaana hin qabu, nama hamachaa oola. Imaana hin qabu, qooda Rabbiin namaa qoodeef taa'ee halkanii guyyaa haada hidhaa oola. Kanuma jalaa ol qallate kana garta, kanuma jalaa ol qallatee addaatee lawlawjuu kana garta. Hulaa san seena, san seena beeluma ba'uudhaaf jecha. Walaakin beelti isaa beeluma isaati irraan baatu, beelti irraan baatu zalaalam. ويقال له مال جدو. وجاء في حديث أيضا أن لحم الميت يقرب للمغتاب ويقال له: كله ميتا كما أكلته حيا، كما جاء في حديث رواه ابن حبان في صحيحه أن إن أن آكل جيفة الحمار صحيحة. مالجي أكل جيفة الحمار أهون من الغيبة. يا سبحان الله، namticha gartee nama hamatuun guyyaa qiyaamaa wanni jaamuun obboleessi foon obboleessaa, foon nama du'ee fidaniitii nyaadhu janiin, foon raqaa nyaadhu janiin. Hin nyaadhu yoo jee, duraanuu kanarra hamaan nyaachuu turte, nyaadhuutu isaan jaama. Hadiisa keessa wanni jiru foon harreedhaa ka duute, harree duute nyaachuudhaatu nama hamachuurra dilii keessatti irra xiqqoodha jan. Raqa harree nyaachuudhaatu nama hamachuurra dilii keessatti irra xiqqoodha jan. Harree nyaachuu waa waan laaftuudhaa miti. Harree isii jirtuu qalatanii nyaachuun haraam ta'uu ni beeytan hundi keessanuu. Akkasumatti waan akkaan dilii keessa nama galchu ta'uu ni beeytan. Walaakin ma'a haazaa, nama tokko hamachuurra, obboleessa kee, obboleettii tee naamusa balleessuurra, abaluu akkanaa, abalutu akkanaa jechuurra, foon harree duutee kalloo irraa kaaftee nyaachuudhaatu dilii keessatti irratti qoodaa jan. Hoggaan akkana juu. Harree nyaachuun dilii hin qabdu jechuudha miti. Osoonuma qabdu tanaatu irra xiqqoodha jechuudha bar nama hamachuu irra. Rabbi najaa nu haa baasu obboleeyyan. Nama hamachuu dhiisa. Yoo nama nama hamatu gartan aboo Rabbi sodaadhu dhiisi. Taa'ii waan akkanaa irraa. Nuuf hin toltu wanni kana hin hamannu nama. Dhoorkuu qabdan nama kana namarraa. Wajjin teessanii nama hamachuun hedduu hedduu waan fokkisaadha. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam halkan samii Jibriilii fi Mikaa'ilii wajjin bahan marra alaa qawmin marra leylatan usriya bihi alaa qawmin yaakuluuna aljiif wa akhbaruhu wa ukhbirahu wa akhbarahu Jibriilu annahum allaziina yaakuluuna luhuuma annaas. Ummata tokko kan raqa nyaatan harki halkan samii Jibriilii fi Mikaa'ilii wajjin ba'an. Raqa jechuun waan ifiin du'e kan nyaatan jechuudha. Hoggaa kana nabiin keenya maali wanni kun jee gaafannaan Jibriil waan jeen warra hamaan foon namaa nyaatu warra nama hamatee foon namaa nyaatu isaantu haala kanaan qixaaxamuudha jira. Isaantu foon kana nyaachuu jira jedhanii nabii keenyaan sallallahu alaihi wasallam hadiisni Abii Daawud. Yaa subhaanallah. المغتابون لهم أزفار من نحاس يخمشون بها وجوههم وصدورهم كما رآهم النبي صلى الله عليه وسلم ليلة المعراج. أما اللي أكما ريفو إسني همي تريس درتي qeensaa nuhaasa irraa ta'e qaban kan qomaa fi fuulaan ibsooqan ibzuugan haala kanaan qixaaxaman nabiin keenya halkan samii ba'uu kanaas arke hadiisni kaa Ahmadi. Yaa subhaanallah akkasumatti anna riihan muntinnatan urtufiyat ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ammallee shurufkaa akkaan fokkattuu takkaa gara nabii keenya ol fuudhame halkanuma san nabiin keenya kunoo maali jee gaafate yaa subhaanallah kunoo maali jee gaafannaan bi'annahaa raa'ihatu allaziina yaghtaabuuna almu'miniin shurufkaa warreen mu'mintoota hamatan warreen gartee oyliyoota rabbii hamatan warreen nama qulqulluu hamatan warreen nama badii hin qabne hamatan shurufkaa isaaniitu akkanatti ol fuudhamee ol ka'u jira isaantu kanatti ajaa'ibaa jedhanii nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam yaa obboleeyyan rabbii keenyaa sodaannu ammallee hadiisni kunis kaamadi. Akkasumatti hadiisa biraa keessa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam marra biqabreyni yu'azzabaan qabrii lamarra dabre guyyaa tokko osoo karaa deemu yeroo tana qabrii tana keessa namni jiru kun lachuutuu qixaaxamu jiraa jan abbootiin qabrii tanaa lachuu qixaaxa hamaadha qixaaxamu jirti jan maaltu isaan qixaaxee wanni isaan ittiin qixaaxamu jiran akka isin laaltanii garuu waan xiqqoodha walaakin wanni tun akka arrabi bira guddoodha tokkoon isaanii nama hamata faradaadhaan nama jidduu deema kana bira dhaqee abaluu kana siin jee jaanii achii dhufee kanaan abaluu kana siin jee jaanii hanga jarri kun lachuu ablee wali qaratanii wal qalan takkaan geya kana bira dhufe akkami kana siin jaa akkami kana akkami kana asi kana gartee jinneessee sami kaasa kana waan biraa jechisiisee sani dhaqee waa hima san waan biraa jechisiisee fidee kanatti hima osoo kana juu jara wali fidee jarri lubbuu wal baasan yaa subhaanallah kanaaf jecha qixaaxamuudha jiraa je qabrii keessatti obboleeyyan kiyya hamaammeenya si ilaala nabiin keenya duboo baala timiraa muranii qabrii san gubbaa dhaabanii hanga baalli kun goggogutti rabbiin subhaana wa ta'ala qixaaxa isaanirraa azaaba laaffisuutu mala janii baala timiraa qabrii isaanii gubbaa kaayanii bira dabran damee timiraa takka jechuudha. Rabbi najaa nu haa baasu obboleeyyan kiyya. Rabbi najaa nu haa baasu. Rabbi najaa nu haa baasu. والغيبة كما سبق تبطل العبادات عند بعض العلماء وتأكل الحسنات وتحمل صاحبها سيئات الناس الذين اغتابهم. نما مچون obboleeyyan kiyya dalagaa khayrii namni dalage nama jalaa balleessiti. Dilii namni gartee sababaa nama hamachuudhaatiin dilii nama ati hamattee san guutuu fidanii sirra deebisan. Dilii nama ati hamattee guutuu fidanii sirra deebisan toltuu ta'e abaan mansuur si jalaa godhan waan takkan harkattu toltuu hanga feete yoo dalayde nabiin akkuma jan sallallahu alaihi wasallam ka toltuun isaa gaara geessu soomanni isaa gaara ga'u salaanni isaa zakaan isaa hajjiin isaa kanaan dhufa duba tana hundaa'u hiranii jalaa fixanii booddee hamtuu namaa irra deebisanii waliin ibidda seenan jenne. Mee asirrattiin seenaa ajaa'ibaa takka isinii ammas haadha takkaa fi intala takkaatu waliin ture. Haadhaa fi intalti tun qaceeloo dhageeffadhaa gurra qalbii kaa'uun waa hundaa'uu wanni himamtuuf seenaaleen barreeffamte hundi wanni barreeffamtuuf anaa fi isinii gorsa ta'uudhaaf akka daawwitii keessatti haa ilaalluuf rabbiin subhaana wa ta'aalaa nuti nuuf obsu jira. Nuuf obsu jira waa hundaa'uu yeroodhaaf nu gadhiisutti hin jiru balaa akka ummata nu duraa buusuu nutti hin buusu nu sattara. Walaakin ma'a haazaa qixaanni nu eeggata dalagaan nuti dalayne hundi takka rabbi irraa hin dhokattu ta guyyaa dalaynu ta halkan dalaynu ta dhokannee dalaynu ta dirree dalaynu ta dukkana keessa dalaynu ta ifa dalaynu ta nama bira dalaynu ta kopha dalaynu hundinuu rabbi irra dhaqu jirti ni arka. Maleykaan nu wajji jira maleykaan nu wajji jiraachuu wajjiin rabbiin subhaana wa ta'ala min fawqi sab'i samaawaatin nu gallaala nu gaxarka rabbii keenyaa sodaannu. Duboo obboleeyyan kiyyaa haadhaa fi intalti tun yeroo takka akka ajaa'ibaan rabbii isaanii gabbaran guyyaa soomanaan agabuu fi dheebuudhaan oolan halkan fuula rabbii dhaabbatanii quraana qara'anii rabbii zakkaranii akka ajaa'ibaatti rabbii isaanii qulqulleessaadha quraana qaraadhaa bulan. Hattaa dilii dheessuudhaaf jecha ilma namaa tokkollee biran dhaqan ollaa isaanii birallee dhaqanii ziyaaran maaliif jennaan hamtuu keessa nu galchan waan jiru sodaadhaaf jecha ollaa birallee hin dhaqan. Usaniin naamusaan manuma isaanii tattaan. Namni mana isaa qabatee waa hunda duraa huna jabaa jan. Xaaliyaanii as diimaa fi tiifatan jetti Oromoon. Durumarraa diimaa fi tiifachuu wama jiraate Xaaliyaanii asii miti. Ee, zabana kana dubbiin jajjabaattee jechuuf jan isaan. Dubbiin tarabbiituun ammoo yeroo hundaa jajjabduudha. Diimaa fi kana tiifachuun hedduu gaariidha. Ka ibidda nama naquus diimaa kana, ka jannata nama naquus diimaa kana, ka gartee si kafarsiisulleen diimaa kana, ka si amansiisulleen diimaa kana. Namni diimaa kanaan Rabbitti amanee shaadaa qabata. Diimaa kanaan Rabbi kabree amantii Islaamaa keessaa baha. Diimaa kanaan waa haasawee Rabbi dilaawee ibidda seena. Diimaa kanaan Rabbi zakkaree so'aa barkatee jannata seena. Diimaa kanaan nama karaa khayrii yaamee so'aa barkata. Diimaa kanaan nama karaa sharrii yaamee ibidda harkata. Waa hedduu dalaga jaarsi kun. Jaarsa ajaa'ibaati. Jaarsa ajaa'ibaati. Ifiif waa jajjee, waa jajjee, waa jajjeeti. Siifii nama oli kaasee nama si arrabsiisee ifii isii ol deebi'ee ulaa cufataa bar. Yaa subhaanallah. Ati qaama kee kana dhukka sirraa kaafti dhiirti. Duyda kana keessa tuminsaa dhukka sirraa kaasan. Ifii ol deebi'ee ulaa cufatee wardiyaa 30 qabaanii beeytaami. Wardiyaa 30 qaba. Wardiyaan 30ni tun isee guraatattee isii tana gubbaadhaan, yaa subhaanallah. Ifiichi keessa taa'ee si alaaka kaa'e duuba. Ifii goda keessa taa'ee dhokatee si alaaka kaa'ee ifii goda keessa ol deebi'ee cal jeeta. Jaarsi kun jaarsa ajaa'ibaati. Qaceelloo jabeessuutu nama barbaachisa. Yoo ittiif gad halaaka si kaaya. Isa hidha yoo jabeessite malee, wardiyootuma kanaan qaceelloo hidhaa jabeessaa jetteen yoo hidha jabeessite malee, hedduu takka azaa si kaaya duuba. Akiyyan hayyoonni Islaamaa Rabbii wanni gurra lama nuu kannee arraba kana tokko qofa nuu kanneef maaliif ijan ni beeytanii? Hikmaasi waan Rabbiin akkana godheef ni beeytanii? Mee namni beeytan naa deebisaan, karaa seenaa saniitiin deema. Duuba intala tanaa fi haati tun hedduu takka nama dheeysan, nama biraas hin dhaqan, mana isaanii taa'an, Rabbi zakkaran, guyyaa ni soomanan, halkan ni salaatan, haala kanaan jiruu isaanii guutuu jiraatan. Duuba kana haati tun yeroo hundaa'u yeroo raftuu isii waa facaaftee, midhaan jechuu ni beeytaniimi, midhaan facaaftee, boqqolloon tun biqiltee guddattee faashkoo baaftee oka kaayyattee isii ashiituudhaaf dhiyaatte ni haamti. Dubo ni haamti, deebitee ammallee midhaan ni facaafti. Isii mana midhaan facaaftuuf garti midhaan sii kun ni tolaa miika ajaa'ibaa tolaa fi yeroo midhaan sii kun dheeratee bakka silaa ashiitee namni itti nyaatu, bakka namni silaa itti nyaatu san yeroo inni ga'e ammallee ni haamti, akka inni osoo inni hin bilchaanne. Yaa subhaanallah, ni facaafti. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا akkas jaami Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akka riixaa intala sa'ad hin tahina tan mana jaartee ganama tan guyyaa suufa hodhaa oltee galgala adda ciccirtee biraa deemtu. Akka ijoollee ganama mana jaartee galgala diiduu hin tahinaa jaami. Kanaaf duboo haati tun duboo yeroo hundaa wanni isin agartuu hoggaa raftee isii midhaan facaaftee midhaanii bilchaachuu dhiyaate, osoo boqqolloon tun qaxartee bakka namni ashiitaa irraa zuuggatu san hin geenye haamti deebite. Kana if garte. Duboo intala sii tanaa yeroo hundaa himtiif, yaa intala tiyyaa, irraas midhaan facaafne isaa bilchinaa dhiyaate haame. Borullee ni gartiin himtiif. Tana guyyaa tokko mucaan isiidhaa tun nama tokko gaafatte, nama manaa hiiku. Yeroo gaafattu, kun dilii teeysanii jeen, kun diluma teeysanii jeen. Wallaahi yaa ustaaza, takkaa dilii dalayneen beeynu. أنا وأمي نصوم اليوم ونصلي الليل ونجلس في بيتنا طيلة حياتنا، فلا نخرج إلى جيراننا خوفا من أن نقع في الفتنة أو خوفا من أن نغتاب الناس معهم. Akkanatteen halkanii guyyaa mana keenya qabannee yeroo dheertuudhaaf jiraachaa jirra. Ollaa keenya gabbaanee wajjin hin teenyu fitina sodaachuuf jecha. Akkasumatti hayyee, akkasumatti mallee halkanni soomannaa, halkanni salaannaa, guyyaani soomannaa. Kanaafuu hamtuu takka illee hin qabnu yaa sheekha jetteen bar. Yaa subhaanallah, hoggaa kana sheeyni waan jeen, diluma teeysanii jee, wanni kun dilii hin qabnu jetteen. Ni falamte, ni falamte, laa, wanni kun diluma teeysanii, yaadadhaa waan balleessitan. Hoggaa kana waan jetteen, ahaa, dhugaa keeysani sheekha, obboleessa kiyya tokkotu haadha manaa qaba, mana nu gubbaadha galan, foogii gubbaa. Guyyaa tokko tokko isiin tun nama gaariidha, nyaatallee nuuf fiddee wajji nyaanna. Guyyaa arbaa deemtee warra isaanii ziyaarti. Yeroo isii warra isaanii ziyaaruudhaaf deemte, naafi ummaan tiyya isii tanaa manna, nama biraa tokkollee yoo dubbannu hin qabnu, walaakin isii tana ni dubbannaa jetteen. Mee maal jettanii dubbattan jennaan, nyaata isiin gootu kana soogiddarra kuchiiftii jette. Nyaata kana gizee gootu soogiddarra kuchiiftii, ahoo tana nyaanni sii kan qabu guyyaa tokko ni bushaawa, guyyaa tokko gartee soogiddaa irra kutaa, nyaanni isiidha akka hin qabu jennee haasoyina itti. Tun bar waa haasawaa miti, silaa waan nagayaatiimi. Nyaanni siidhaa ni bushaa jennee haasoynaa jennaan, boqqolloon facaaftanii isinii bilchaachuudhaa dhiyaattu san khayrii teeysan ta isin soomantanii halkan salaataa jirtan sanii jeen. Yaa subhaanallah, haamtuun isin gartee midhaan san ittiin haamaa jirtan san jecha tokkicha intala tanaan jechaa jirtan kana jeen. Mee laal dubbii Rabbii, abboleeyyan kiyya, hamaammeenya isiidhaa gallaala. Warri kun guyyaa ni soomanan, halkan ni salaatan, ganda ollaa isaanii illee hin dhaqan, yeroo takka nama namatan, jiruun isaanii guutuun mana isaaniiti, mana isaanii irraa gad ba'anii nama tokko wajji wal qunnamtii hin qaban. Intala tana qofaatu nyaata fidee isaan bira dhufa. Intaluma takkittii tanaanii nyaata godhuu hin beektu, soogidda irra kuchiifti, guyyaa feete ni busheessiti. Maali namni kanaa jedhanii duwwaa dhukkee irraa kaasan. Isii irraa dhukkee kaafnaan Rabbiin fidee manaa mana agarsiise. Amma kana Rabbiin rahmata godhee fi qabadhu, ka kiyyaa fi keetii miti. Anaa fi ati waan tanarra hamtuudhaa jira. Halkanii guyyaa dalagaan teenyaa nama hamachuudha. Dalagummaan teenyaahu halkanii guyyaa nama hamachuudha. Nama hamachuu keenya kana wajjin takkaa mana maan illee waan akkanaa agarree hin beeknu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala la yumlii lizzaalim hattaa izaa akhazahu lam yuflithu. Rabbiin zaalima qaba qabaaf, guyyaa achii nu qabe immoo harkaa ba'uun keenya ni jabaataa, hubadhu naafetti. Qabanuu qabuudha jira. Nama hamachuu tanaan qabanuu qabu jira. Kan nuti badii jirru badiirra nu dhiisuun Rabbii keenya, osoo nuti wanjala jirru nu qananiisuun isaa qabanuu qabu jira. Guyyaa achii nu qabe immoo inna akhzahu aliimun shadiid. Qabinsi Rabbii akkaan jabaadha. Qabinsi Rabbii keenya akkaan jabaadha. Duboo nama hamachuu keessaniin kheyrii silaa facaafattanii isinii ashiituudhaaf deemtu if jala haamaadhaa jirtan, if jala haamaadhaa jirtan. Kanaafuu nama hamachuu irraa if qabaa. Salaataa soomana keessan habaa'an mansuuraa if jalaa godhuudha jirtan. Salaataa soomanni keessan daaraa bubbeen fuute hin jiru. Asumaa ichi Rabbi deebi'aatii salaataa soomana nama hamachuu irraa if qabaa jeen. Yaa obboleeyyan kiyyata, guyyaa tokko waggaa akkana taatu, mee anaa fi ati ka umrii guutuu nama hamachuu irra bobbaane kam keenya ta'uudhaaf teenya? Anaa fi ati ka umrii teenya guutuu arraba keenya gallakkisee akkam keenya ta'uudhaaf teenya? Halkanii guyyaa kan gartee dalagumaafuu nama hamachuu qabnu, keessaahuu dubartoonni keenya akka jabaa iftiisa. Rabbiin isin haa tiisu. Akka jabaa iftiisa, wallaahi akka jabaa iftiisu isin barbaachisa. Akkumaan reefuun tana jee, wallaahi biyya takka takka yoo laalte haalli jiru gartee hedduu takka nama rifachiisa. Ummanni keenya kun karam deemu jira waan jiru siyaachisa, walaakin isaanillee waan biraa yaachisa. Yaada yaada gandi shaadaa danfa yaadaa jeesheemin biroodha. Akkasi dubbiin namuutu waan yaada. Nuti gartee ummatuma keenya kana fuuldurri isaanii kam ta'uu taa'aa waan jirutu hedduu nu yaachisuudha jira. Warra keenyaas waan biraatu yaachisu jira. Akkamin nama amanna? Akkamin nama xiqqeessina? Akkami abaluu qaqqabna? Akkami abaluu akkas goona? Akkami abaluu dhukkee irraa kaafna? Akkamitti abaluu jibbamaa goona? Akkamitti waan kana kanaa jira? Yaa obboleeyyan, wallaahi yoo Rabbiin nama jaalate namni nama jibbisiisuu hin danda'u. Nama Rabbiin jaalate nama addunyaa tana guutuu jaalata. Nama Rabbiin jibbee addunyaa tana guutuu jibba. Gaafa Rabbiin jibbaa jee maleeyka gad lallabe, maleeykaan eega samii gubbaa samii torbaffaa irraa lallabde, samii ja'affaan, torbaffaan, samii ja'affaadhaan, shanaffaadhaan, afuraffaan ilaa samii addunyaatti abalu Rabbiin jibbee jira, warri samii guutuun jibbaa jettee maleeykaa walii gad lallabdi. Warri dachii samii addunyaadhaa warra dachii gad lallabanii abaluu ilma abaluu, abaluu intala abaluu Rabbiin jibbee jira, isin hundinuu jibbaa warri dachii irra jirtan. Lallabni dachii gad bu'e, warri dachii hundi funyaanuma qabata ganaa nama kana. Nama Rabbiin jaalatellee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa samii torbaffaa gubbaadhaan arshii isaa gubbaa Jibriil gad lallaba. Yaa Jibriil kiyya, abaluu ilma abaluu, abaluu intala abaluu an jaaladheetiin jiraatillee naa jaaladhu. Jibriil fuudhee duboo warra samii itti aantuu gad lallaba. Abaluu ilma abaluu yookaan abaluu intala abaluu Rabbiin jaalatee jira, isin hundinuu jaaladha jaan. Warri samii ja'affaadhaa warra shanaf ja'affaatti, warri ja'affaa shanaffatti, shanaffaan afuraffatti, osoo walitti himanii ilaa samii addunyaa ga'a. Gaafa samii addunyaadhaa gahe samii keessa akka jiru warri samii guutuun ni jaalatan nama kana. Warri samii addunyaadhaa warra lafaa gad lallaban abaluu ilma abaluu, abaluu intala abaluu Rabbiin jaalatee jira, isinilleen jaaladha. Yaa maashaa Allah, warra akkasii Rabbi nu haa godhu. Duba nama akkana samii gubbaa gad jaalatame namni asii hamachaa olee waan jibbisiisu. Nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sadarkaa isaa min fawqi sab'i samaawaati ol fuudhe namni asii gad harkifne jee ifumaaf garteef dadhabsiisa malee, ifumaaf hirriiba dhorkee qaaxiraa bula malee, ifumaaf dilaawee kheyrii isaa addunyaa akhiratti hongawa malee waan takka godhuu waan dandeehu. Maaliif wal hamanna, obboleeyyan kiyya? Maaliif wal hamanna? Bakka wal hamannu yoo gartee du'aa walii goone irra hin caalu? Rabbii keenya irraa ni milkooyna. Yookaahuu yoo Rabbiin nama tokkoof waa kanne maaliif akka Rabbiin waan san isa irraa deemsisu maaliif jaalanna? Yaa Rabbi, isaa fide, anillee naa kanne jennee Rabbii keenya kadhanne irraa dhabna? Yaa obboleeyso, dhukkuba hamaa kana, dhiiga xuraawaa kana kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhoosanii keessaa gad naqan kana nu keessaa gad hin dhayne. Dhiiga kanaan nu keessa jira. Nama tokko ka Rabbiin toleef yoo agarree quudha dadhabna. Nama tokko ka Rabbiin beekumsa kenneef yoo garre ittiin haafna ni amanna. Nama tokko ka Rabbiin fayyaa kenneef yoo garre ittiin haafna ni amanna. Nama tokko mee eenyumaan nu duraa ba'a? Eenyuun nu duraa ba'a mee? Nama Rabbiin qaqqabe yoo garre hin dhiifnu. Ka Rabbiin ol qabe yoo garre hin dhiifnu. Mee akkam akka namni kun nurraa ta'uu barbaanna? Yaa subhaanallah. Obboleeyyan kiyyaan irraa kaasee ifii tiyyaa nama namadhu. Nama nama hamatullee yoon arkee dura hamachuun ture. Dura akka ajaa'ibaatti namaddaanis. Duranilleen akka ajaa'ibaatti ni madda hamadda. Hoggaan quba tokko isin laadulaa irra hedduun gara kiyya deebi'anii gartanii mee? Hanganaa dhiisa irraa kaasee. Rabbiin kiyyaas akkumaan hanjee kanan naa dhiisiisu isinillee yoo dura hamachuu jiraattan irraa kaasaa nama hamachuu dhiisa. Caayaa nama nama hamatullee Rabbi anaaf isinillee nun teessisin. Nama hamachuun hedduu fokkattuudha obboleeyyan kiyya. Waan addunyaa akhiratti haasidummaan nabiin keenya maal jedhan sallallahu alaihi wasallam? Haasidummaan ta'akulul hasanaati kamaa ya'kulul naaru alhaxab, akka ibiddi qoraan yookaan muka nyaatutti. Ibiddi ni beeytanii migaa yeroo shidamu muka nyaata. Akka ibiddi muka nyaatu sanitti haasidummaan kheyrii namaa waan takka nama jalaa nyaattee fitti jedhan. Yaa obboleesso, carraaqqannee maaliif khasaaraa harka daaraare? Maaliif tana namni tirfii barbaaduudhaaf naggada? Nuti gartee khasaaraa barbaaduudhaaf maa naggadna? Ali ibn Abi Xaalib waan jee, osoo waan nama hamadhu taateen haadha abbaa kiyyaa namadhaa jee. Maaliif jennaan, kheyriin hin carraaqu yoo isaaniin adeemte irra naa caala. Akkana jechuun isaaniin hamadha jechuudhaa miti, waa nu barsiisuudhaaf. Nama nuti amannu kheyrii teenyaatu isaa deemuudha jiraaf, hamtu isaatu nurra garagalfamuudha jira. Kana keessa duba fira keenyaaf yoo kheyriin san deemte irra nuu caalaa waan juu qalbii keessaa qabaachuu isaaniitiif akkas jedhan. Yaa obboleesso, bilaashumatti teessee nama hamattee salaattee salaata kee namaa kennita, soomana kee fuutee namaa kennita, zakaa tee fuutee namaa kennita, hajjii tee fuutee kennita. Booda sharrii isaanii tana guutuu walii garagalfatteeti dachi samii ibiddaan seenta. Rabbi najaa nu haa baasu, najaa nu haa baasu insha Allahu ta'ala. Anas ta'e isinis anarraa kaasee nama namadhu, nama nama biratti hamatanillee harkee firraa hin dhoorkaa. Isinilleen akkasuma taachuudha qabdan. Anas ta'e isinis Rabbi hamarraa nu haa dhoorku. Warra naamusa obboleessa fiirraa wal deebisuu Rabbi nu haa taasisu. Akkuma nabiin jaan sallallahu alaihi wasallam, man radda an irdi akhiihi raddallahu anhu raddallahu an wajhihi naara yawmal qiyaamah. Namni naamusa obboleessaa ka balleessu jiran, obboleessi isaa ka hamachuudha jiran, aboo namni kun waan kanan qabu dhiisa, aboo isaa fi Rabbi isaa wal gaafatan irraa dhiisa, waan akkana naasoo hin ajee namarraa deebise, Rabbiin subhaana wa ta'aalaa fuula isaa irraa ibidda guyyaa qiyaamaa deebisa jaan. Anaas ta'e isinis warra akkasii walirraa deebisee Rabbiin subhaana wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaadhaa fuula isaanii irraa ibidda deebisuu Rabbiin nu haa taasisuu isiniin jaa. Obboleeyyan kiyya, najaa nu haa baasu, Rabbiin najaa nu haa baasu. Dubbiin dubbii qadariidha, hedduu hedduu jajjabduudha. Dubbiin namaa machuudha akka malee hamtuudha, akka malee fokkattuudha, akka maleedha. Dubbii qadariidha. Rabbiin najaa nu haa baasu. Arraba keenya kana Rabbi nu haa gabaabsu. Namarra bobbahuurra warra firra bobbahu Rabbi nu haa taasisu. Warra gartee nama eebeysuu caalaa fitti ol deebi'ee eebii fi funaanu Rabbi nu haa taasisu. Nuti hundi akka yaanutti ifuu eebiidha. Waan ajaa meeqaa garaa keenya keessa dhokatee jira. Namnummaan funyaan isaa kana keessaa wanni harkatti hin tolle gayyaatu, namni garaa isaa kana keessaa wanni harkatti hin tolle, wanni gartee dhageetitti illee hin tolle keessaa gayyaatu. Waa bakka nama hamatuun hin qabu. Rabbii kanatti gartee kana hunda isa sattaree isa keessa waan silaa ol baate namni isa dheeysu tana hundaahuu isarraa akka namatti hin mul'anne godhee isaaf dhoo isa kana shakkaruu qaba malee, kan akka firee deemee nama arrabsuu, nama hamachuu, nama xiqqeessuu, nama basaasuu waa hojii teenyaa miti. Rabbi najaa nu haa baasu, Rabbi najaa nu haa baasu. Obboleeyyan muslimaa, insha Allahu ta'ala anaas ta'e isinis warra najaa bahu Rabbi nu haa taasisu. Hamtii hedduu hamtuudha, Rabbiin irraa nu haa tiisuun isiniin ja'a. Yoo Rabbii keenyaan taate yeroo biraa sagantaa fakkaattuu tanaatii walitti deebina. Har'aa fi osumaan nagee walitti dhaammannee hedduu bareedaadha jee yaada. Duba wannin isinii dhaamu, obboleeyyan kiyya, bakka jirtanitti nama hamachuurraa hanga dandeessanii lubbuu teessan fageessa. Obboleeyyan keessan kan nama hamatullee yoo gartan hamarraa dhorka. Akkasumatti ifiifillee nama hamachuurraa nama dura ifii toleen nama tolcha, nama dura ifii toleen nama tolcha. Dura ifii tollee nama tolchuudhaaf ijibbaata godhuudha qabna. Dura ifii irraa if qabnee namallee irraa qabuudhaaf ijibbaata godhuudha qabna. Kanaaf Rabbi nu haa jajjabeessu, hamtuurraa Rabbi nu haa tiisu jenna. Insha Allah asumaan nagee walitti dhaammanna. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ilaa liqaa'in aakhir.